Kaasi, siin kadhadha, abidda dhufa harka kee irratti. Abidda dhufa mana kee irratti. Amma eebbi namoota baay'ee hin tufama ganama kana. Harki namoota baay'ee diina harkaa ba'a ganama kana. Dookimentiin namoota baay'ee xibaartuu harkaa ba'a ganama kana. Maqaan namoota baay'ee mana amajaagiitii ba'a ganama kana. Humna Hafuura Qulqulluu waameera. Waameera. Mee na wajjin kadhadhaa bara baay'eedhaaf jedha amantiidhaan. Eebba koo, carraa koo kan liqimse jedha amantiidhaan. Humna maqaa Yesuusiin naa tufa jedha iyyaa. Naa tufa jedha iyyaa. Harkaa naa ba'a jedha. Na wajjin abaara siinan jedha jedha. Yaa xibaara, xinqolaa, dabtara, jawwee bara baay'eedhaaf eebba koo jedhe amantiidhaan, eebba koo, carraa koo liqimsiteetta. Har'a garuu yeroo Waaqayyoo naa ga'eera. Tufi jedhaa iyyaa. Tufi jedhaa. Tufi jedhaa. Tufi jedhaa. Baay'ee jedhaa. Baay'ee jedhaa. Baay'ee jedhaa. Ol kaasaa. Nan arga fuula keessatti nama torba jalaa otoo isaan burqaa waraabbachuuf jedhanii harka tokkotu ulee baatee dhufe burqaa kana booressa. Maal jennaa Waaqayyo akkanaan jedhe, burqaa miti, eebba ijoollee koo ulee diinaati. Hafuura abaarsaati. Jalaa booressanii naan jedha Waaqayyo. Otuman ilaaluu balaqqeessa guddaa wayii tokko dhufee nama ulee kana baatuuf ulee kana wal duukaa fudhatee sokka samii keessa. Ameen jettee afaanii baaftee. Lara laba gantuudha laba laba labas. Isa jireenya kee booressa nan dhabamsiisa jedhe Waaqayyo ganama kana. Nan dhabamsiisaa jedhe Waaqayyo ganama kana. Nan dhabamsiisaa jedhe Waaqayyo ganama kana. Waluma kaasaa kan agarta lama balaqqeessi kun hin balaqqeessaa. Yaa mana namaarraa, fayyaa namaarraa, carraa namaarraa, hojii namaarraa ergamaa du'aa waraaneera. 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 Si'a sadii amanteen ergamaan du'aa waraanameera jedha. Tokko. Lama. Sadumaa. Ol kaasi abbaa kee duratti. Maatiirraa, qomoorraa ergamee kan ife waraaneera. Waraaneera. Ol kaasaa. Hin dhaabatan amma doganii iyya jala fadha'u. Aangoo du'aaf kaadhimmate. Lubbuu namoota afurii akka addaatti dhukkubaan dararee abjuutti ammeessee ajjeesuufidha. Ol kaasaa. Ol adeemaa argaan jira. Haadholii argaan jira. Abboolii. Qaba qaba yaa jalqabee lama olma kaasaa. Ergamaa du'aati. Jireenya harkatti ajjeesee, abdii ajjeesee, hojii ajjeeseera. Sagalee gaman iyyaa baay'ee jedhaa iyyaa. Baay'ee jedhaa. Baay'ee. Baay'ee jedhaa. Ayyaana qabee ajjeesuudhaafidha. Fayyaa qabeera. Abdii kutachiiseera ergamaa du'aa. Olma kaasaa. Olma kaasaa. Akka diingataan galaafadhaa jedhe nama lama. Dha'i lafaan. Dha'i lafaan. Dha'i lafaan. Dha'i ga'e lafaan. Dha'i naabati dura kun. Dha'i eeyyee. Dha'i በኢየሱስ ስም. Dha'i gadhee dha'i lafaan. Qaba yaasa, qaba yaasa, qaba yaasa, olma kaasaa. Qabeera laa nama lama argaan jira ammayyuu. Sammuu rukuteen ergamaa du'aati. Ergamaa du'aati nama lama qabeera. Sammuutti maramee jira. Olma kaasaa, olma kaasaa. Tokko hafuura xibaaraati. Tokko hafuura bofaati. Ol kaasaa. Amma iddoo jiru ciniinamee qabameera. Sammuu qabateera lamaan isaanii. Darbatee lafaan dhaa eega. Of jibbisiisa. Warra du'a wajjin bulcha. Dha'i lafaan. Dha'i eeyyee. Sagalee gabalifadha. Baay'ee gadhaa iyyaas. Baay'ee gadhaa. Baay'ee gadhaa eeyyaa. Baay'ee gadhaa. Olma kaasa, olma kaasa, laa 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 ilaa. Ilaa urgufaa jira laa laa. Ilaa kufi kufi iyyittiin gakkaa jira laa. Ciniinamee qabameera laa. Qabeera mataa qabeera. Dha'i lafaan. Dha'i lafaan. Dha'i lafaan. Dha'i lafaan. Dha'i lafaan. Iyyaa kootti, iyyaa kootti, iyyaa kootti. Harka amma ol ka'e kana abiddaan dibeera. Abiddaan dibeera. Abiddaan dibeera. Abiddaan dibeera. Abiddaan dibeera. Olma kaasaa laa qabaa iyyaa kootti, iyyaa kootti. Olma kaasaa warra afaan ganaa ammayyuu laa ganaa. Nama sadii immoo gubaa'ee kana walakkaa jiru la dhukkuba fakkeessee mar'ummaa walakkaa qabateedha. Keessa deema fiin fiiga keessa la. Egaa lubbuu dhiira nama tokkoo fiini dubartoota nama laman argaa jira. Mana kan dhaaban nama lama argaa jira fura keessatti. Keessa deema humna dhowwata eeyyee qabaa lubbuu dhiira tokkos jira. Qabaa tokkos hafteetti eegala mana dhaabdeetti ishee qaama keessa deema mar'ummaan itti laphee xorrakkata dhufee. Ila laphee xorrakkata ol fiiga ol fiiga la. Dhayi lafaan dhayi dhayi aangoo dhukkubaa aangoo dhukkubaati. Darbadhu lafaan dhayi lafaan dha'a eegaa lamaan sana luka lafa dha'u mala tokko. Tokko nyaataan seene tokko immoo hafuura hamaa sanyii irratti dhufedha. Olma akkas harka bitaa mirgaa. Darbadhu lafaan dhayi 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 eeyyee sitti dhufedha billaa Waaqayyoo. Way inni eeggachaa jira dhayi dhayi lafaan dhayi eeyyee si haa ifatu. Qabaa tokko tafala tokko tafa tokko kufeera tokko tafa eegaa tokko tafala ciniinee qabeera innis. Garaa ishee keessa bineensa jira ol kaasa. Garaa bokoksa takka takkaa hin afuufa takka takkaa immoo hin qooksa akka nama waan nyaanne. Hafuura dhukkubaati ol kaasa. Rababababababa shididibi gaantara labadalaba sandiya. Ilaa sassaabbatee mana kee irraa adda ba'a. Olma kaasa tokko argeen jira laa. Lubbuu haadha tokko eegaa mana dhaabdeetti isheen. Hin ilaa amma urgufaa jira akka nama dhugaatii bariidhaan dhugee ishee gokkaa jira laa. Akka nama garaa duwwaatti waa dhugee gochaa jira. Ila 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 keessaa socho'aa jira laa keessa ishee keessa deemaa jira laa. Waan akka qaama qabuutti keessa deema. Dhayi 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 በኢየሱስም dhayi eeyye mana dhaabdetti ila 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 ishee mucaa baattu kana afura majaajii bayi dhayi lafaan dhayi eeyye dhayi lafaan qabaa ishee kana miti isheen tokko garuu qabaa qabaa olma kaasa dhayi lafaan gadhinee olma kaasa tokko haftete la lubbuun haadhaa kun ijoollee qabdi ijoollee ishee boochisuufidha ijoollee boochisuufidha ol kaasa maaloo ol kaasa raasi dhayi lafaan dhayi lafaan dhayi lafaan dhayi lafaan ila seeni fuuldura kee barsala bita keetti seeni jaarsa taaj godhi ishee miti garuu qaba ol kaasa nama hin gadhiisin asin hin gadhiisin asin taaj taaj godhi afura qaallicha taaj godhi ol kaasaa humna maqaa Yesuusiin nama tamma qabdi abiddaan qabeera abiddaan qabeera abiddaan qabeera abiddaan qabeera. Ol kaasa hafuurri kun hafuura xinqolaati ollaamaatti daggamame digimtiidha. Haadha kana yoo ajjeesuudhaaf baate waggaa dheeraa wajjin tureera. Kan sin dhibu miilana garuu ijoollee ishee hundan boossisaa jedhee qabateera. Yaa ol kaasaa fidi qabi olma kaasaa kana qabdan dhukkubaaf dhibee kamirraa sinii kenna maqaa Yesuusiin. Gara abbaa keetti harkicha qabdi ol kaasi maaloo. Nama kana dhukkuba kam harkaa baaseera. Dhukkuba kam harkaa baaseera. Dhukkuba kam harkaa baaseera. Dhukkuba kam harkaa baaseera. Mana kan dhaabe kan hin dhaabne eegaa tokko ila eegaa namoonni lama akkasidha milikkinni isaanii horii kiisii keessa yookaan fudhatanii yoo galanii harkan barfatu. Harkumatti dhuma akka amoolee bishaan keessa bu'ee mormoramee dhuma. Otoo waaran oolfatiin horii gurguddaa baay'ee balleessan isaan. Ol kaasaa lamaan isaaniitti gaaffii ta'eera. Namni lama immoo mana keetti iyyuu wal dhabu hundaa abbaan manaa haadha manaa shakka haati manaa abbaa manaa shakkiti. Eessa akka geessan wal shakku yeroo baay'ee ol kaasaa. Lamaan isaanii garuu amala biraa suusii biraan qabani. Hafuura xinqolaati. Harkaa sassaabu. Sagalee gabaan hafuura kan uffata. Baay'ee jedha ayyaa. Baay'ee jedha. Baay'ee. Ol kaasi barruu kee gara abbaa keetti. La la ba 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 shididi bigaan taraadiyaa. Ol kaasi nam tokko ndaam akkas jedhe Waaqayyo na agartee jedhe. Waluma kaase la dhugaadha. Nam tokkotu gubaa'ee kana keessa akkas jedhe na agartee Waaqayyo irraa na hiiktaa jechaa jira. Ol kaasi simadhu bani laphee kee. Ila dugda duuballee jiru namoonni fuuldura kanas jiru gidduu kanas jiru namoonni akkasii. Hafuurri kun hafuura rukutamee hin beeknedha keessumaa nama lamarraa. Harka amma ol ka'ee kana keessa waraaneera xibaara. Xibaara waraaneera. Xibaara waraaneera. Xibaara waraaneera. Waraaneera. Bahin jedhe. Cal jedhaan jedhe warri kaan agalgaala bikaan gidduu gala. Bahin jedhe. Bahin ciniintee qabdette qarraashi qarraasa. Xinqolaadha. Birriitti dhiiga dibdetti laate. Dhiiga dibaniitti laatan dhiigaan cuubanii caafiisaa. Caafiisaa. Bahi bahi. Bahi bahi bahi. Olma kaasa la darbatee lafaan ammas eegala. Dhahi dhahi lafaan. Dhahi lafaan dhahi lafaan dhahi lafaan. Dhahi dhahi. በጌታ በኢየሱስ ስም dhayi lafaan, dhayi lafaan, dhayi lafaan. Ilaa hollakkiisaa jira. Nam lama didee dhaabakkaa jira. Ee, dhayi, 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 dhayi lafaan, dhayi lafaan, dhayi lafaan, dhayi lafaan, dhayi lafaan. Hojiitti cufee manatti galchee jedha. Ee, qababa isaa nagada rakkatti jeeqeen jedha tokko laa. Hojii ala godhee harka isaa, harka ishee, eeyyee, qabala. Dhayi, dhayi, dhayi lafaan. Ilaa, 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 waraanameedhaam. Ilaa, ilaa, waraanameedhaam. Ijoollee, ilaa, ila dhaabakkaa gee namatti hirkatee yoo ta'e malee dhaameedha. Furii tokko laa naasisaa amantiidhaan baay'ee jedha. Ayyaa dabala, baay'ee jedha. Ol makaas, ol makaas. Tokko tafa, eegaa, tokko tafa laa, tokko tafa laa, tokko tafa. Ciniinee qabeera laa. Afura digimtiiti, digimtiidha, digimtiidha. Birrii 50 dhiigaan cuubanitti kennani. Caafii ishee, caafii ishee dhiigaan cuubani. Waan akka bilqaatii wayii keessaa qabu dhiiga ti cuubanitti kennan. Eegaa, nama kanatti iddoo jiru afurri kun iyya, iyya guddaa ol makaasaa. Afuura birrii 50 dhiigaan cuubdetti laatte ati kottiyyaa. Ol kaasaa harka bitaa mirgaa. Qabadhu malee ittiin jiraatiin jedhee kan si abaale irraa si hiikeera, irraa si hiikeera, irraa si hiikeera. Ol makaasaa. Ija keen argi malee ittiin hin jiraatin jedhee kan si abaale irraa si hiikeera, irraa si hiikeera. Kottiyyaa, kottiyyaa. Baasa, baasa, as fidaa. Maal gochuuf qabde itti maayikii? Maal gochuudhaaf? Maaliif qabdeen jedhe? Eh? Hirriban dhoowwaa. Maal goota? Yaaddootti naqaa. Yaaddootti naqa. Tureera. Tureera waggaa. Rukutaa mo'icha fudhadhaa, bayyeessumedhaa waraanaa. Abjuu naqaachisa. Waggaa meeqaaf qabdee? Waggaa afurii gan hirriba dhoowwee biyyaa Waggaa 4. baasuufanii. Waggaa 4n maal goote? Waan okaa gubadhe. Jabanii jedhe, jabanii, jabanii, jabanii. Dhaabi miillaan. Miillaan dhaabi. Miillaan dhaabi jedhe. Na wajjin haasa'emma sitti murtaa'eera. Maal goote waggaa 4f? Waggaa 4 maal goote? Gara koo ilaali, gara koo ilaali. Ilaalas. Gara koo ilaali jedhe. Maal goote waggaa 4f? Hirriban dhoowwa. Hirriba dhowwite. Waggaa 4f. Maal goota ree? Hirriba dhowwite maal goota halkan halkan? Biyyaa baasuufani. Biyyaa baasuuf. Maal faa goota? Amma bifa isaa jijjiireera. Ishee. Qoricha garaa garaa akka inni fudhatu. Qoricha garaa garaa fudhachiifta. Qoricha kireemii garaa garaa. Kiniinii garaa garaa. Waggaa meeqaaf? Waggaa Gara koo ilaali. guuteera. Waggaa guuteera. Hafuura maalii tati? Hafuura maalii tati? Yoo. Jedhaa sa'i, hafuura maalii tati jedhe? Hafuura maalii tati? Hafuura maalii tati? Hafuura xonqolaadha. Xonqolaa. Biyya eessa argamte? Wayyoo, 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 wayyoo. Biyya eessa Wayyoo, argamtee jedhe dhiigolichaan? Eessa argamtee? Maaloo kaa gubadhe kaa. Eessa argamtee jedhe maqaa Yesuusiin, eessa argamtee? Wayyoo. Eessa argamtee? Wayyoo, wayyoo, Kutaa wayyoo, mo'icha wayyoo, filadhaa, wayyoo, bayyeessuu midhaa wayyoo, waraanaa wayyoo, ayyaasa. wayyoo, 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 Miila dhaabi, qaxoo, qaxoo dhaabi, qaxoo dhaabi, qaxoo. Gara koo ilaali. Wayyoo, wayyoo, As gara wayyoo. koo ilaali. Xinqolaan kun biyya eessa argamte? Eessa argamte? Wayyoo, wayyoo. Dafaa sa'i waan asii godhe bichaa. Eessa argamte? Eessa argamte jedhe? Naannaadhuma. Eessa naannaan? Naannaadhuma. Eessaan jedhe? Haasa'ina wajjin qalbii dhiisii godhichaa. Eessa argamte? Jedhaa sa'i. Rukutaa, boqonnaan kenniifina, dhiiga Yesuusin gara rukutaa. Ba'i keessaa hidha amantidha. Humna maqaa Yesuusin wajjin haasa'e, biyya eessa argamte jedhe? Biyya eessaati? Biyya eessaati? Eh? Eessaas? Magaalaa eessaa? Magaalaa eessaa? Ambumadha. Ambumarra. Duwwaa meeqa? Duwwaa meeqaan jedhe? Ha? Duwwaa meeqa? Duwwaa meeqa? Duwwaa meeqa? Duwwaa 5. Duwwaa 5. Birrii meeqaan? Birrii meeqaan? Jedhaase, birrii meeqaan? Birrii meeqaan? 10,000. 15,000. Maal akka ta'uudhaaf? Maal akka Akka inni ta'uudhaaf? maraate inni yaaddootti naqee. Kan inni maraatuudhaaf. Bifa isaa geeddare. Ishi. Bifa isaa geeddarteetta. Maal goote fuula isaa? Gurraacha seena hoosisa. Ilaala bifa isaa, ilaala. Ilaala bifa isaa. Bifti isaa eelee cilaasii fakkaata. Ha? Fidas. Dhiigolichaan gadhiisaman gadhiistom. Gadhiisaman gadhiiftom. Ha? Tureera. Gadhiisaman gadhiiftuun jedhama. Nan. Si'a sadii bicha iyyiti ba'i keessa garaan. Lammaffaa garaan. Sarmaayya guddaa iyyi lafaan iyyiti. Ba'i keessa. Galata galchaa ilma Waaqa Yesuusiif warri gammaddan. Mee guutamaa galateeffadhaa dhugaa hafuuraa warri gammaddan. Kottu gara koo. Nagaan siif haa ta'u. Ameen. Eessaa dhufte? Amboodha. Eh? Amboon dhufe. Amboo. Maal hojjetta? Hojiin kee maali? Barataadha. Eh? Barataadha. Kutaa meeqa? Kutaa meeqa? Kolleejjii nan baradha. Kolleejjii baratta. Eh. Na laali. Maal si dhukkuba? Eh? Alaarjikiidha naan jedhanii. Maal taate? Alaarjikii. Alarjikiidha. Eh. Alarjikii maali? Binnaa hooksisaa ennaan hooqee bakki sun hin gurraacha. Ishee. Amma Yeroo hiikte waggaa bakki sun hin gurraacha. Eh. Fuula kee kana maaltu akkas godhe ree? Eh? Maaltu akkas godhe fuula kee kana hin jedhe? Bifa aduudhaa jedhanii. Aduudhaa jedhan. Eh, Bifti kee akkas ture ganama. Akkana miti. Ilaalaa sabaa bifti isaa waan hin fakkaatu. Argaa jirtu garuu waan hin fakkaatu. Sirriitti mul'ata. Argaa jirtu bifti isaa? Tarii mul'achuu dhiisuu danda'a yeroo irraa fagaatanii. Bifti isaa yoo argatan garuu kan uumama miti. Boorallee ta'eera. Iddoon kaan bifti isaa inni ganamaan beekama. Bifti kee waggaa meeqa akkas ta'uun isaa kun? Waggaa tokko. Waggaa tokko. Na laali. Qoricha maalii sii kennaa jedhu kanarraa kan ka'e? Qoricha hin balleessaa jedhanii faarmaasii irraa naa kennu. Ishee. Birrii 6000 fixe. Ishee. 6000 maaliiti? Barataadha kolleejjii barattaa 6000 immoo kaffalte. Eh, ganaa 6000 60,000 iyyuu kaffalta ganaa waan jedhamu wayii naan jedhu. 6000 kaffalteetta. Eh, 60,000 immoo ganaa dabaltaa siin jedhameera. Ganaa kaffaltaa kun birriidha jetteetu laaltaa naan jedhanii achi hiriyaa wajjin baradhu tokko jira. Ishee. Bakka akkasii dhaqii nan fayyeedhiiti amanii naan jennaan. Hiriyyaa kee siin jedhe. Eh, Bakka akkasii dhaqii siin jedhe. Eh. Waldaa agarsiistuu mootummaa Waaqayyoo. Eh, Ishee. Ati laphee keeti baniitii dhaqee hin amanta fayyitee galtaa hojicha namootatti hin amaniini naan jedhe. Aha. Har'a nan amana nan fayyadheetu man amanee dhufe. Amantee dhufte. Eh. Galateeffadhaa akka nama immoo ta'eefidha. Bifa isaa kana yoo ilaaltan dhugaadha. Bifa baay'ee gubatedha. Na laali. Maal si godha? Si hooksaa bifti kee kun? Na hooksisa. Eh. Si hooksisa. Eh. Si jalqabuun isaa waggaa meeqa ta'e? Hirriba natti hin kennu. Ishee. Amma Hirriba siin kennu? Hirriba naan kennu eh, bakka. Waggaa meeqaaf hin raftu? Eh, Waggaa meeqaaf hirriba si dhowwachuun isaa? Hirriba gana dhowwe waggaa 4 tureera. Waggaa 4. Eh, waggaa 4 guutuu hin rafne bakka akkatti boqonnaa qormaatas natti baay'isa. Waggaa 4 hin raftu jechuun saayitii meeqa rafta halkan keessaa yoo xinnaate? Bakka halkan halkan wereereen ka'a ka'een taa'a. Bakka akkasitti Waggaa guyyaa 4f. deeme. Saayitii meeqa rafta mee yoo guddates yoo xiqqaate saayitii meeqa ta'a? Yoon akkam bakka hirribna fudhate sa'aatii 2 hin caalu. Saayitii 2. Waggaa 4f. Kun dhugaadhaa? Dhugaa Waaqaati. Maal taate mee amma? Amma utuman dhaabadhuun ishee lafa tokki mataa na rukunnaana wanni yaade maayyoon waan hin ta'e hin beeku. Waan taate hin beektu. Eh. Galateeffadhaaf warri gammadan ilillee guddaan. Mee guyyaa 4 miti guyyaa tokko saayitii 4 5 gaamee ilaalaa garuu waggaa 4 nama hirriba dhabe yoo baay'ate saayitii 2 rafu aangoo dukkanaa qabe gooftaan irraa hiikeef ilillee galanni malu sabaan boo. Ilillee galataa. Waan taate hin beektu amma waan ta'aa oolte. Eh? Eewa maqaan kee? Wandimmoon jedhama. Wandimu na laali. Aangoo digimtii waggaa 4f si qabetu sirraa iyyee ba'e. Har'aa qabee nagaan kee deebi'eera. Ameen. Fuulli kee noormaalii ta'a. Ameen. Hirriba qulqulluu rafta. Ameen. Na dhaga'i har'a galgala raftee ganama dammaqxa kana booddee. Ameen. Warra mata siniif haa deebu boqonnaan kun galichaan. Siniif iyyuu haa deebu maqaa Yesuusin. Ta'eera galateeffadhaa gargaara lellee guddaan. Na dhaga'i kan hirriba kee torbee har'aa ila amma torbee har'aatti yeroo barbaadde raftee yeroo barbaadde kaata. Ishi amma torbee har'aatti ji'a har'aa immoo fuulli kee fayyee noormaal ta'e galataaf deebita. Ameen. Kun hin ta'a kan jedhu haa galateeffatu. Dhaqi boqodhu rafi kana booda ishii. Caraan keessa. Caraan dhiiga olichaa. Dhiiba keessa qaraan caraan keessa. Sagalee guddaan si'a sadii iyyiitti bahe keessa yeroo kee bahe keessa iyyi. Caraan keessa. Caraan jedhe maqaa Yesuusiin. Caraan keessa. Ishii qabneerra. Eh? Mul'ata ishii qabne. Mul'ata ishee qabdeetta. Fidi gara koos. Waggaa meeqaaf qabdi? Waggaa meeqaafi? Waggaa 5 qaba. Waggaa 5. Ah? Akka ishiin daandii fagoo hin deemne. Kan biraa akka isheen maal hin taane? Jedha haasa'e. Fura gogaa nan haasa'e. Kan biraa maal ishee qabdee? Akka ishiin hin guddanne. Ah? Akka isheen maal hin taane? Akka isheen hin guddanne. Sagalee guddaa keessa dhiyyiti bahi keessa garaan. Xaani keessa. Caalaa sagalee guddaan. Caalaa sagalee guddaan. Lammaffaa qaraan. Sanamaayyee lafaan dhayyiti. Bahi keessa. Miilla kee gabaabseera irratti hin hojjettu mucaa kanarratti. Na lala obboleetti. Eessaa dhufte? Eh? Caancoo qorkee. Eessaa dhufte? Haasa'e mucaa eessaa dhufte hin jedhe. Qorkee irraan dhufe. Qorkeerraa. Maal taate gubaa'ee keessa gaafa dhaabatte? Abidda waan ta'e na keessa. Abidda akkamii? Maal hojiin kee? Eh? Homaayyuu hin hojjedhu. Homaan hojjettu? Na laali. Aangoo dukkanaas si qabee ture. Akkasitti hin deebineef kadhadhu. Sasii kee gooftaa immoo ililleen galateeffadhu dhaqi deebii taa'i. Galateeffadhaa gubaa'een immoo. Bayi keessaan itti qamaa dhaqi dhaqi deebi iddoo keetti. Kadhadhu. Bayi keessaa. Xaraa sagalee guddaan. Xaraani keessaa. Xaraa sagalee guddaan. Xaraani keessaa. Caraani maqaa Yesuusiin. Caraani keessan gadi. Caraani keessaa. Caraani ba Yesuusim. Iyyi bahe keessaa. Fuudhi keessaa. Caraa seela guddaan. Maal gochuu qabdi? Yaa hojii as irraa kaasee irraa kaasee irraa kaasee gadi. Jireenya ishee. Bara ishee. Kaa sagalee kale. Bara ishee hundumaa. Bara ishee hundumaa. Gadhiisee. Gadhiisee. Nan deema. Si'a sadii guddaa itti bahe keessa gadaan. Dabali lammaffaa sana maayii lafa dhayti. Baay'ee keessa. Fidas. Xiqa maayikii maayikii xiqa maayikii xiqa. Kaasi ishee fidi gara koo. Iyyi bahe keessa qaraan. Qaraan keessa. Qaraan sagalee guddaan. Qaraan keessa. Qaraan keessa ba Yesuusim. Mee rukuttaa mo'icha fudhadhaa gubaa'een ba Yesuus medhaa waraanaa. Caraan isin keessa sagalee guddaan. Maatti deebite iyyi bahe keessa qaraan. Caraan sagalee guddaan. Har'aa kaasee gadi. Jedha har'aa kaasee. Har'aa kaasee gadi. Jedha har'aa kaasee gadi. Har'aa kaasee gadi. Hin gadhiifta dhiiga luchaan. Hin gadhiifta dhiiga Yesuusin. Gubaadhi maqaa Yesuusin. Sagalee guddina hojjetan har'aa kaasee gadi. Har'aa kaasee gadi. Har'aa kaasee gadi. Jedhi maqaa Yesuusin. Jedhi maqaa Yesuusin. Har'aa kaasee gadi. Bara ishee gadi. Bara ishee. Jireenya ishee hundumaa. Hundumaa. Gadhiiseen. Gadhiisee. Nan deema. Nan deema. Sagalee guddaan si'a sadiyyitti baay'ee keessa qaraan. Lammaffaa qaraan. Isa namaa lafaan dha'iitti baay'ee keessa. Tin deebi'in bara baraan fidi gara koos. Fidi gara koo. Kaas obboleettii kan fedhe. Qaxxuudhaan gashee bani bani gashee. Bani gashee iyyi keessa qaraan. Qaraan afur namaan iyya keessa iyyi bahe keessa. Qaraan keessa. Qaraan keessa. Qaraan Yesuus. Iyyi bahe keessa. Maal gochuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Deemna. Waggaa meeqa qabdee? Waggaa meeqaaf qabdee? Maaloo turteetti. Waggaa meeqaaf qabdee jedhe? Waggaa meeqaaf qabdee haasana wajjin? Irra turreerra. Waggaa meeqaa? Maaloo dhalattee iyyuu qabneerra. Dhalattee iyyuu qabdee. Maal gochuuf reema? Maal gochuuf amma? Maal gochuuf amma isa dhumaan jedhe? Akka ishiin ofiifis maatii ishiifis hin taaneefi. Maal goote? Maal goote? Maal gootaan jedhe? Maal gootaa? Sagalee guddaan isa sadiyyiitti bahi keessa garaan. Xaraan keessa. Xaraan keessa. Xaraan sagalee guddaan. Xaraan. Xaraan sagalee guddaan. Xaraan keessa. Lammaffaa garaan. Sanama lafaan dhayyite. Baay'ee keessa. Galanni hin jiru mana kana warri jirtan waldaa keessa. As qabaa sinan eebbisa. Si wajjin kan guddate buqqaaseera hundeessaa ganama kana dhiigalichaan. Buqqaaseera maqaa Yesuusiin. Boleetti nagaan siif haa ta'u. Eessaa dhufte? Eh? Asuma. Asuma hojiin kee maali? Dura barachaan ture, hojii hojjechaan ture, hojichis iddoo lamatti mana bunaa baneen ta'uu didee nan dhiise. Ta'uu didee. Amma taa'aa jirtaa ree? Ee. Maal eeggachuu yaaddee jirta ree amma? Homaa isin jedheen taa'aa jira. Hojjedhuu milkaa'ii irraa qabii. Ameen. Mul'ata hojii si badhaaseera. Ameen. Eebba hojiidhaan si eebbiseera. Ameen. Milkaa'ii deebi'i. Ameen. Dhiiga Yesuusiin. Ameen. Xiqa maayikii dhaqi dhaqi milkaa'ii deebi'i obboleettii kamteetta aangoo dukkanaa sirraa ba'i. Ba'i keessa iyyi. Ba'i keessa. Alaa sagalee guddaan. Irraa kaasee gadi. Irraa kaasee gadi. Irraa kaasee. Jireenya isaa. Jireenya isaa. Bara isaa. Bara isaa. Gadhiiseen. Gadhiisee. Nan deema. Nan deema. Si'a lama iyyiti ba'i keessa gadaan. Sanuma lafa nayyiti. Iyyi sanuma lafa nageessa. Caalaa lafa nageessa. Caalaa ni keessa dhuma. Caalaa isa namaa keessa iyyi bahi keessa. Baay'ee isa namaa iyyi keessa. Dhaayi lafaan. Dhiiga olichaan tin deebi'i. Fidi kottu gara koos. Fura abaarsaa. Be serious. Bahi keessa. Bahi keessa. Bahi keessa. Fudhi keessa dhiiga olichaan. Fudhi keessa. Jaayi keessa. Fudhi keessa. Fudhi keessa. Afura goyyomsaan afurri kun mee inaaffaa Waaqayyotti rukutaa bayyeessu midhaa waraanaa. Rukutaa bayyeessu midhaa waraanaa. Caalaa ni keessa. Caalaa seera guddaan. Afuura abaarsa iyyi bee keessa. Caalaa ni keessa. Lammaffaa qaraan. Sanuma lafaan dhageete. Baay'ee keessa. Humna maqaa Yesuusin ittiin deebi'i. Galata dhiyeessaa lama Waaqa Yesuusiif. Kaasii dhaabi. Nagaan siif haa ta'u namichoo. Eessaa dhuftan? Asuma. Kottu mee gara koo. Kottu kottu. Maal hojiin kee? Qotee bulaadha. Qotee bula laphee keerra kaa'ime. Maqaa Yesuus Kiristoos. Milkaa irraa qabi. Ga'i lafaan. Kaasi ol. Ka'i ka'i. Na laali. Eessaa dhuftanii? Asumadha. Duwwaa meeqa? Amboomaa? Ambuma. Duwwaa meeqa? Kisooseedha. Kisoosee. Waggaa meeqa qotte qonna kana? Baay'eedha. Eebbi jiraare yaa? Eebbi hojii jira on jedhe. Jiru. Hin jiru. Milkaa'e kana booddee dhiiga olichaan. Fuura abaarsa sirraa iyyee ba'e. Sana mayiikuuf immoo galanni hin mala. Calani keessa fuudhi maqaa Yesuusiin. Bahi keessa. Bahi. Bahi keessa. Caalaa sagala guddaan. Caalaa keessa. Iyyi bahi keessa sagala guddaan. Caalaa keessa. Caalaa sagala guddaan. Har'aa kaasee gadi. Har'aa kaasee gadi. Har'aa kaasee gadi gadi. Jedha har'aa kaasee. Bara ishee. Jireenya ishee. Fayyaa ishee. Ijoollee ishee gadi. Gadhiiseen. Nan deema. Sagalee guddaan si'a lama iyyiti bahi keessa. Sanuma lafa dhayyiti. Bahi keessa. Tin deebiin bara baraan. Eessa dhuftan imma ammaa? Geedoota. Geedorraa. Maal si dhukkuba? Saambaa bashitaa maal jedhanii somba asii ol na koqaa sitti na rakkisa. Si qoqaa si olee. Riba na beeduruma. Si keessa deemee ol si qoqaa? Ol na koqa. Ol si qoqa. Waggaa meeqa? Baran manatti ka'e dura immoo dhiitoo iddoo kanaan qaba. Eshi. Isas immoo operaasyoonii ta'e jennaan gizee sana operaasyoonii ta'e. Asuma dhufee fayyeera iyyuuti amma immoo inni kun immoo na ajjeese oole. Sanarraa fayyinaa immoo karaa kana dhufe. Isa kanarraas fayyisuudha Yesuus sabaa. Isa kanarraan fayyisu sabaa Yesuus. Ni dhiitoo fayyise saambaan fayyisu. Na laali imma yoom dhufta mana kana? Isa ji'a darbee keessa dhufeera. Ji'a darbe keessa. Ishi na laalaa gara koo. Maal taata nama gubaa'ee keessa gaafa dhaabattan? Asumarraa na dafqisiiseetu sammuu koo na Na ciniina. laalaa har'aa qabee nagaan sinii ta'eera. Ameen. Dhiiga olichaan. Ameen. Siinsi akka dingataa si ajjeesee ijoollee kee sammuu dha'uuf kan ka'e dhaamee har'aa qabee. Ameen. Nagaan mana keef ta'eera. Ameen. Beellamni akkasii mana keerra kan jiru dha'eera dhiiga olichaan. Siisteema diina akkasii rukuteera dhiiga ilma Waaqayyoon. Har'aa qabee nagaan kee deebi'eera. Ameen. Homtuun si keessa hin jiru galataaf deebi'i ishii. Ameen nan deebi'a. Galateeffadhaaf yoo gammadan illee guddaa. Dhaqi dhaqi dhaqi. Fidi gara koo as. Fidi as. Bahi keessa hiiqaraan. Dhaani keessa. Afura kisaaraa. Dhiibe keessa. Dhaani keessa. Calaani keessa. Calaan. Calaani keessa. Calaani keessa. Maal gochuuf qabdi? Jedhaase maal gochuuf qabdi? Maal gochuudhaaf qabdi? Rukutaa moo'icha fudhadhaa sumarraan bayyi Yesuus midhaa waraanaa. Maal gochuuf qabdeen siin jedhe? Maal gochuudhaaf? Maal gochuuf qabde dhiiga olichaan? Maal isa qabne? Ah? Maal isa qabne? Maaltu si qabe? Waan si qabe beekaariyaan. Maaltu si qabe? Ah? Maaltu si qabe hin jedhanu? Maal gochuuf qabde immoo hin jedhan immoo sinan si gaafadhash. Maal gochuuf qabde? Maal gochuuf qabde? Haasa'ii dhaabadhu. Dhaabadhu haasa'ii dhiiga olichaan. Dhaabi miilla isaa. Dhaabi miillaan. Bani gasaa. Gasaa bani. Gasaa bani. Maal gochuuf qabdee siin jedhe maal gochuudhaaf? Jedha haasa'ii. Maatii isaa kisaaraatti gayyuu. Ah? Obbolaa isaa kisaaraatti gayyuu. Bolaasa kisaaraatti galchuuf. Hafuura kisaaraati ati. Naa deebisi maqaa Yesuus. Kisaaraa waggaa meeqaati ati? Waggaa meeqatti argamuun kee? Turreerra. Ha? Irra turreerra. Maal maal gootan ammarraatti? Dhaabii haasa'i. Ammarraatti maal maal gootan hafuura kisaaraa kun? Maal maal gootanii? Ha? Harki nama baay'ee ol ka'ee hafuura kana gaafa rukutu sirraa sin rukutama. Jedhaa Bayyeessuumidhaa waraanaa. Bayyeessuum garaadhaa amantidhaa. Waggaa meeqaaf qabdanii jedhu waggaa meeqaaf? Waggaa meeqaafidhaa? Haasa'e waggaa meeqaaf? Waggaa 8. Waggaa 8. Maal maal goote mar'aatti mee haasa'e tokko tokkoon maal maal jala balleessite? Jedhe haasa'e. Isuma mataasaa kisaaraatti galchine. Maal isaarratti? Isuma kisaaraatti galchine. Kisaaraa birrii meeqaan rukuttan amma ammaatti? Jedhe haasa'e Bayyesuus sim. Kisaaraa birrii meeqaati? Dhaabii haasa'e. Dhaabii haasa'e. Kisaaraa birrii meeqaatiin jedhe? Maal harkatti kasarsisan kan biraa? Innoon himata baay'eedha. Birrii baay'eedha. Na wajjin haasa'e. Gadhiisamuun gadhiiftu. Amma gadhiisamuun gadhiiftu. Gadhiisamuun gadhiiftuu dhiiga olichaan. Gadhiisamuun gadhiiftuun gana wajjin haasa'e dhaabii. Rukutaa fura kana bayyeessumedhaa waraanaa. Obbolaasaa nam meeqa qabdeetta? Nam meeqa qabde obbolaasaa? Nam meeqa qabdeen jedhe? Jedhe haasa'e. Nam meeqa? Nam meeqa qabdeen jedhe? Nam meeqa? Dhaabi hin rakkisiin. Hin rakkisiin dhaabi dhiiga olichaan. Nama 4. Nama 4. Sagalee guddaan si'a sadiyyiti baay'ee keessa qaraan. Caal kaa sagalee guddaan. Lammaffaa qaraani. Sadaffaa sadhumaa. Baay'ee keessa. Galateeffadhaa warri gammaddan isa nama 4. Dabalaa galata galchaa ilma Waaqa Yesuusiif. Na laale obboleessu nagaan siif haa ta'u. Eessaa dhufte? Na laal na laal na laal na laal eessaa dhufte? Asuma. Eeyo maqaan kee? Galaawo. Eh? Galaawo. Gizawuu? Galaawo. Galaawu. Eessaa dhufte Galaawu? Ani asuma dhiyeenyan dhufe garuu. Eessa biyyi kee? Midaaqenya. Midaaqanya. Maal hojiin kee? Nan baradha. Hin baratta. Obbolaan kee maal hojjetu? Obboleettiin koo tokko suuqii qabdi. Ishee. Obboleessi koo tokko immoo hojii kontiraashinii hojjeta. Warri kaanoo maal hojjetu? Tokko immoo fiigicha shaakalaa jira. Ha? Fiigila shaakalaa jira. Atileetiidha tokko immoo? Na laali. Maal taate amma gobaayee keessa gaafa dhaabattu? Of hin qaban nan of qabuun dadhabee waan sana inni iyyatee hin beeku. Aha. Dura maal maal si godhe gekkaa ture of qabde ati maaliif of qabde maal maal ta'ite isin gekkaa ture dura? Ani hin beeku waan waan ta'e nan baadheetan hin qajeellaan na deebise waan Aha. sana. Bayi bayi siin kennaa immoo. Sana booda hoo maal taate wanta ta'e beektaa? Wanta ta'e hin beeku. Eenyu si fide deemee? Hin beekne. Galaa'ii moo maal itti maqaa kee? Galaa'oo. Galaa'uu eenyu si fide as? Hin beekne. Baga gammadde. Ameen. Sis maatii kees kan qabe hafuura kisaaraa sirraa iyyee ba'e. Ameen. Isa sii kee lilleedhaan galateeffadhu Yesuusin galateeffadhaaf. Maal na dhaggeedhatte ammati? Nan baradha garuu duraan otoo hin baradhu buraayyuutti hojii wayii jammareen ture. Maal ture hojiin kee dura otoo barattu? Hojii waan akka suuqii wayii jammareen ture. Waan akka suuqii? Maaliif dhiiste ree? Haaluma isaan naa mijachuu dinnaan. Haala mijachuu dide. Hafuura kisaaraa maatii kee keessa nama 4 qabee jirutu hafuura xinqolaa sirraa iyyaa oole. Ameen. Kanan beektu miti. Atis maatiin kee siikamaniiru. Ameen. Dawwaliitti himi obbolaa kee nama 4tti moo'ichi isaanii gadhiifameera. Ameen. Wagguma kana keessa milkooftu. Ameen. Galataaf dhuftu mana kana. Ameen. Galata galchaa sana nama hiiku ilma Waaqayyoo Yesuusiif.